Xiqqoo haa dubbannu. Xiqqishuma isii wal haa yaadachiisnu. Waa beekeetii miti baraanummaan tunuu zayituma malee xiqqoorraa dubbannu. Lubbuma teenyaafuu nasihaa haa dhaamnu. Faayidaa ilmii irraa mee xiqqoo haa laallu. Ilmi yoo baratte hayyuu guddaa taataa. Rakkoolee uumamtees hajii isaanii furtaa. Waan bade hundaa'uu beekumsaan tolchitaa. Yoom wallaalummaadhaan dubbii balleessitaa. Rakkoo kam keessattuu rabbii kee abdattaa. Nam tokkoon sodaattu eegabbaa rahmataa. Onneen tee jabaattee gaafsan jeena taataa. Onneen tee jabaattee gaafsan jeena taataa. Beekumsa jechuun kun beekimee waan guddaa. Hayyuu fi caalima tahuu ni barbaadda. Akkas taanaan kottuu maal dhaabbattee eedaa? Qur'aana qara'i bu'uura waa hundaa. Qur'aana qara'i bu'uura waa hundaa. Hadiisaaf qur'aanni jireenya siif tolchaa. Sammuu siif bal'isee haala kee bareecha. Tooftaa ittiin jiraattu waan hunda siif galcha. Tasgabbootee deemta keessa gallaallachaa. Tasgabbootee deemta keessa gallaallachaa. Mee na dhaggeeffadhu waan takkaan siif hima. Qur'aana qara'uun ni beektaa laazima. Isarraa fagaannaan kasaaruun beekama. Cal jettee dhamaatee taataa bar deddeemaa. Cal jettee dhamaatee taataa bar deddeemaa. Qur'aanni teenshinaa barsirraa ittisaa. Isa jabeeffannaan harkattee jirtaa bar karaa isa qajeelaa. Yaaddoo sirraa buusee karaa kee siif ibsa. Qalbii siif xaharee onnee gammachiisaa. Qalbii siif xaharee onnee gammachiisaa. Mee naa wajjin yaadi yoo akkana goote. Qur'aanaaf hadiisa jabaattee barattee barachuu qofaami yoo ittiin hojjette sunnaalee rasuulaa hundaa'uu hordofte. Milkii ganda lamaa wallaahi milkooyte. Milkii ganda lamaa wallaahi milkooyte. Beeki ilmii tana qiimaasii wallaallee anaa fi atilleen bira taa'aa oollee waan biraa hojjechuun irraa shaakalamne. Irraa nu gaafata jenneellee yoom yaanne. Irraa nu gaafata jenneellee yoom yaanne. Iqraa jee rabbiin hime quraanaanii darajaa qabanii xaaliboonni ilmii goflaa malaayikaa irra bobbaagalti isaanii fagoo hin dhaqin kaa nutuma baananii. Fagoo hin dhaqin kaa nutuma baananii. Markazoota hedduu irra faffacaanee ilmii barachuudhaaf kaane barne jennee madaamiif awwaachaa quraanaas qaraane takkuma isiituu yoom firraa hambifne takkuma isiituu yoom firraa hambifne. Gammadi yaa nama markaza galmootee beekumsa barachuuf sammuutti niyyattee karaa rabbii jirtaa baraati milkooyte doosee tantee gubbaa mindaa ol kaayyatte. Doosee tantee gubbaa mindaa ol kaayyatte. Yaa Rabbi siin kadha karaarraa nun baasin. Markazaaf ilmii irraa addaan nun fageessin. Ustaadoota keenya nurraan gaddisiisin. Fayyaa mi'ooytuudhaan umrii nu dheeressin. Addunyaaf aakhiraa mee nuuf gammachiisin. Addunyaaf aakhiraa mee nuuf gammachiisin. Finni amma waan jennu mee nun hifatina. Hedduudha haasoyne mee nurra laalina. Dogonkora keenyaaf nuuf kolchaa jennaa. Salaamtaa jannataatiin amma goolabannaa. Salaamtaa jannataatiin amma goolabannaa. Salaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ustaaz wal qixa bananne kaa maa turtan dura? Allahu Allahu Akbar. الله أكبر الله أكبر. Baran walalumatu na mirqaansee maayikii na banachiise. Ajaa'iba barattuu leensa, maasha Allah, rabbiin wallaahi bifa walalootiin ergaa ajaa'ibaa waa'ee ilmii irraa nuuf dabarsite. Rabbiin fahmii si haa kennu, bakka guddaan rabbi si haa gahu, caalima haafiza rabbi si haa taasisu. Sadarkaa kee Rabbi ol si haa fuudhu. Akkasuma obboleeyyan keetii wajjin Rabbiin milkii addaa si haa milkeessu. Maashaa Allah, ustaazota keenya qaqqaalii fi gaggaarii kan amma seenaa jirtaniif kan dura seentanillee, Ustaaz Abu Mi'raaj markaza Husnul Khuluq barattoota keessanii wajjin an haa dhufu. Ustaaz Abu Abdurrahmaan markaza Furqaan lita'aliimil Qur'aan irraa an haa dhufu barattootuma keessanii wajjin. Ustaaz Uzayfaa markazul Azhaar, asuma maqaa markazaa haa barattaniifi anillee haffaze moo naffazne of laaluufi an haa dhufu jecha. Akkasuma Ustaaz Abdul Qaadir markazul Furqaan lita'aliimil Qur'aan irraallee isaanillee barattootuma isaanii wajjin an haa dhufu markaza irra argamnu. Akkasuma markaza ustaaza keenya Ustaaz Ciisa markaza Burqaa Diinal Islaam, maashaa Allah, an haa dhufu. Baga nagayaan nu dhuftan isiniin jenna. Hin bareenne ree? Hin bareenne? La ilaaha illallah, profaayiliin kun ammoo mana bareedaa jira. Yaaboo, lakkoofsa tanallee mee profaayilii kanaan nu guuta. Akkasuma ustaaza keenya Ustaaz Caadil markaza Saalihiin akkasuma nu fakkaate yaabooti waan Markaza Daaru Saalihiin. Daaru Saalihiin akkana bar duraa aboo waadate. Daaru Saalihiin an haa dhufu, barattoota keessa wajjin, urjiiwwan teessa wajjin an haa dhufu. Baga nagayaan dhuftan isiniin jenna. Insha Allah, ያው ኦሮምኛ ቋንቋ ለማ አማርኛ ኦሮምኛ ለማሰሙት በሙሉ ትንሽ በአማርኛ፣ ያው የምንገኘው መርከዘ ዳሩል ቀራር በኡስታዝ ኢዘዲን የሚመራ መርከዝ ውስጥ ነው የምንገኘው። ኢንሻአላህ የዛሬ ፕሮግራማችን እንደሚታወቀው የኛ መርከዙ ተቅዋ የመርከዞች አንድ ላይ የመርከዞች ስብስብ ማለት ነው። ኢንሻአላህ አብረን የምንሄደው ከብዙ ኡስታዞች ከብዙ ተማሪዎች ጋር አርብ አርብ የተለየ ፕሮግራም የምክርና እንደሁም የዱዓ ፕሮግራም አርብ አርብ ኢንሻአላህ ጀምረናል። ይኸው ደስ በሚል ሁኔታ በሚያምር ሁኔታ ፕሮግራሙ ተጀምሯል። ኢንሻአላህ እናንተም ኦሮምኛ ባሰሙ እንኳን እዚህ ከዚህ ስር ቁጭ ብላችሁ አምን ማለት እንዳትረሱ እንላቸዋለን። ኢንሻአላህ ፕሮግራሙን ተከታተሉ። ስልክ ብቻ እዚህ ያስቀምጣችሁ መሄድ ሳይሆን ከዚህ የሚባለውን ነገር ከዚህ የሚተላለፈውን ነገር ኢንሻአላህ በደንብ ተከታተሉ፣ ተጠቀሙበት እንላቸዋለን። ያው ፕሮግራማችን በደማቅ ሁኔታ ተጀምሯል። አላሁ አክበር። Mee yeroo tokko sila libbii fi uumama kanneen tuttuqaa kaa jammaa namni waan rafe fakkaata bar. Yoo uumamni kun hin tuttuqamne waan tuttuqan kana tuttuqaa. Akkas inshaallah Ustaaz Zayfa sagantaa itti fufa inshaallah. Ustaazota keenya kunoo dhufanii asitti. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. فلله Allahu akbar. منا. Ayyee. Nin bareenne yaa ustaaz. Har'a ni bareenne, akka malee bareenne, maasha Allah, tabaarakallah. Bareenne. Jirta. Turinaa fi xayyibatti illee uniformii kana nu uffistan. Yaa, uniformii kana eessaa baasanii? Ka markaza Azhaarii kana, ustaaz. Makkiyaa yaadattanii uniformii kana? Uniform. Alla, uniformii keenya ka duraanii yaadannoodhaaf qabatanii dhufanisa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lakkoofsa 10, lakkoofsa 10f lakkoofsa jahaa kana kaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, tokkummaa kana yaa Rabbi guuti jenna. Turinaaf mee du'aayii godhe. Ustaaza gadi hin bu'inaa kaa. Maal jechuu, ustaaza gubbuma kana ta'a gadi bu'inaa. Ustaaza jedhiin akkana bareenna. Hayyee, itti fufaa. Turinaafiin immoo walaloo ajaa'ibaa wayii irraa eenna qophaa'e. Ustaaz Zayfaa. الله وبركاته. الله أكبر. إيه فوزي itti fufi siin jenna ustaaz. Xiqqoo bishaan dhugaa, aannan dhuguu jiru, hariira aannan dhuguu jiru ustaazni, kanaaf inni isaanirraa bakka bu'aa. Inshallah. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله jalqabee dursa maqaa isaatiin akka naaf miidhagduuf ergaaf dubbiin kootis, akka naaf miidhagduuf ergaaf dubbiin kootis. Dhiiba maal takka. Maatiif jaalleewwanii ustaazotni keenya ammas darasootni baga har'a geessan turtanii lubbuuni, baga har'a geessan turtanii lubbuuni. Haftee jiruu keessan rabbiin haa miidhagsu, karaa isa qajeelaa sana irra sinaa buusu, karaa isa qajeelaa sana irra rabbiin sinaa buusu. Akka sa'aabotaa jara duraasanii jara hojii kayrii hojjetaa darbanii nuufis nuuf laaffisi rahmaan hojii kayrii akka duniyaa irratti hojjennu gagaarii, akka duniyaa irratti hojjennu gagaarii. Egaa ammaan kana kadhadhee du'aayi waahii quraanaarraa waa dubbadhaafanii, waahii quraanaarraa waa dubbadhaafanii. Yaa ustaaza kiyyaa barsiisaa koo qaalii, gochaaf jechi kan kee kan miidhagu haalli, gochaaf jechi kan kee kan miidhagu haalli, kan quraana qara'u arfii isaa guutee har'aa fi borullee jabeeffatee jabeeffatee buutee, yaa qalbii quraana dhabde jiruu duute, yaa qalbii quraana dhabde jiruu duute. Dubbisa arfii tokkoo mindaan isaa 10, kan akka quraanaa hin agarre ani. Alhamdulillaahi mee laalaa qananii, alhamdulillaahi mee laalaa qananii. Yaa quraana rabbii yaa bareedaa jechaa si barannaan bara namuu jechaaf gocha rakkina har'aaf borii irraa nama oolcha, rakkina har'aaf borii irraa nama oolcha. Yaa bareedaa jechaa mi'aan caalu damma, namuu si qara'u banee hammaa hammaa, ayyummaaf gamnummaat, hayyummaaf gamnummaat sammuu isaatti namma, hayyummaaf gamnummaat sammuu isaatti namma. Namni si qara'u kabajaan isaa eessaa, dubbii namaa tolchee arraba mi'eessaa, siin dubbachuun rabbiin walit nu dhiyeessaa, siin dubbachuun rabbii walit nu dhiyeessaa. Mi'aaf kabajaa kee osoo baru osoo baree namuu si barachuu dhiisee dagamee hin gowwoomu. Namni si barate hin kasaaru yoomuu, namni si barate hin kasaaru yoomuu. Yaa bareedaa jechaa ol fuudhaa darajaa kan namatti horu ulfinaaf kabajaa, har'aa fi borullee sin argata najaa, har'aa fi borullee sin argata najaa. Namni nama duraan hin qabneefi bootaa si barannaan fuudhee si barannaan fuutee hundarraa ol goota, siif miiccee qulleessa sammuuf qalbii xurii, kanaaf si jabeessan beekaan warri durii, kanaaf si jabeessan beekaan warri durii. Silaa nama beekutu oomisha taafirii ibsaa jiruu kanaa agarsiisaa kallattii, warri sin saahibe kabajaan addatti qomni isaa ifee sammuun isaa ballatti, qomni isaa ifee sammuun isaa ballatti. Namni yaaddoo qabu yeroo si dubbise yaaddoof rakkina isaa ofirraa kuffisee qalbiin isaa gammachuun ol gaha bubbisee, qalbiin isaa gammachuun ol gaha bubbisee. Waa hedduu dubbachuuf yeroo koo gabaabaa jiruun jiraannaan fuuldura har'aa sittan naabaa, dhumarratti meemee gurra asnaaf qabaa, warri waa qo'atu, warri waa qo'atu waa jalaan dabartu qo'annaatu ibsa sammuu fi agartuu, yoo argachuu feene sharafaa fi gatii quraana jabeessuu qabna naafi ati. Yaa jecha ol kaasu sadarkaa namootii, yaa jecha ol kaasu sadarkaa kan namootii. Kana caalaa deemnaan saatiin natti kutti. Wassalaamu alaikum, nagaan naaf turaati. Wassalaamu alaikum, nagaan naaf turaati. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد والمنة. Egaa barattuun Fawziin walaloo ajaa'ibaa, walaloo bareedaa, walaloo bohaarsituu, walaloo barnoota of keessaa qabdu, walaloo du'aa of keessaa qabdu, walaloo wasiyyaa of keessaa qabdu, shaa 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 shambaan irratti gootee, jazaakillaahu khayran wa ahsanal jazaa.